mee wannuma tokko naaf jedhi aniif jaankoo waan baay'ee waliin dabarsine ka'een irraa fagaadhe garuu yeroo baay'ee wal dhabnee walitti deebina garuu ani yeroon aare yookiin miira keessa gale dhiira biraa istoorii godha isa dagachuuf jecha dhiira biraa waliin dubbadha garuu dagachuu dhiisii sokoddii tokko dagadhe hin beeku tasumaa guyyaa guyyaan imimmaan koo dhangalaasaa oola waan isaaf ta'e namni baay'een fuudhaaf yookiin jaalala dhugaanaaf qaban jiru ani keessi koo nan eeyyamu inumaa utuu lubbuun koo baddee natti tola wallaahi inni garuu yoo ammaaliyyuu godhe nan dhaga'u mee maaliin godha silas maatiin koo naan jaalanne anatu jaalate amma eenyutti himadha sababa isaa firaa fi obbolowwan koo wal dhabe osomaa waa'ee isaatiif arrabsamuun jaaladhe har'amoo eenyutti himadha mee yaada qabdu naaf qoodi yookiin walaloo naaf hojjedhuu naaf ergisin eega obboleessa koo qaalii walaloo gubbaa koo laaltee maaliif murteessitaa keessi garaa kootii barsimaaf gubataa naaf hubadhu maaloo naaf ta'ii furmaataa si quuxessuuf malee jibba siif hin qabu barsirraa fagaannan ani fayyaan qabu gubbaa koo hin laalin naaf birmadhu lubbuu hunda caala si filadhee maatii koos dhiisee maaliif na darbita maaluma balleessee akka hin gaabbine lubbuu koo balleessee dhiifama naa godhi yoo sitti balleesse. Nagayaatti yaada qabdan koomentiidhaan nu beeksisaa like share follow gochuu hin dagatinaa galatooma isin jaaladha hundi keessan.